akkana jee haati mana kiyyaa faamilii tiyya hin jaalattu keessaafuu haadhaa fi abbaa kiyya obboleeyyan kiyyallee harkaa isaanii hin feetu. Yeroo kanaan guyyaa tokko akkumaan hojiirraa galee galgala akkanaan jeen yaa haadha mana kiyyaa boru faamilii tiyyaatu dhufa. Kanaafuu laaqana bareedaa qopheessitee akka isaan keessummeessinuuf fadhaan jeen. Yeroo kana isiin waan isaan hin feeneef sababa hedduu dhiyeeffatte. Anna dhukkuba laaqana godhuu hin danda'u. Ani boru haajaa qaba. Maal jettee waan hedduu takka gattarreessite. Anis siif himee boru itti himeetiin jira yaameetiin jira laaqana godhin jeenii biraa rafe. Yeroo kana yeroo ganamni gahe ka'eetiin hojitti deeme. Yeroo sa'aatii 5 geessus akka isiin laaqana kana hin goone waan hin beekuuf tarii yoo goote jeetiin cheek godhuudhaaf dhufe. Yeroon dhufe garuu ciisutti jirti. Yeroo kanaan jeen yaa haadha mana kiyyaa duruu laaqana san qopheessitee ciisutti jirtamoo akkamiin jeen. Yeroo kana naan jette lakki laaqana hin qopheessine ana edaa'u si himee miti akkaan laaqana godhuu hin dandeenye. Yeroo kanaan aaree waan hin jiru wallaalee laalee calliseetuma biraa deeme. Yeroo waa xiqqoo booda dhufaniiti asoo isiin taa'u jirtu hulaa dhadhaan haateeti hulaa bante. Yeroo hulaa bantu garuu haadhaa fi abbaasii ammallee obboleeyyansii turan. Hedduu takka rifatte. Yeroo kana seenaa jetteeni isaan teessistee kushiinaa seentee natti dawwalte. Yeroo kana naan jette akka haadhaa fi abbaan kiyya dhufu jiran maaliif naan himin haadha abbaa kiyyaatu dhufu jira naan jettee bar maaliif akkana na gootaa naan jette. Yeroo kanaan jeen haati teetii fi abbaan kee anaafis haadhaa fi abbaadhaa bariin jeen faamiliin tee faamilii tiyyaa mitiin jeen waan jettu wallaalteeti rifaatuudhaan silkii cufatte. Yeroo faamilii sii bira deebitus abbaan sii akkana jeen mee abbaan mana keetii isaatu bar laaqana wajji nyaanna jee nu afeere eessa kutee jeen. Yeroo kana isiin waan jettu wallaaltee ni dhufaa jetteetuma irraa calliste. Ani ammoo hoteela 5 staarii dhaqeetiin laaqana bareedaa bitee dhugaatis akka ajaa'ibaatti bitee dhufe. Yeroo kana laaqana san asoo isaan nurratti hin beekin akka alaa bitame achumatti laaqana san wajji nyaanneetiin faamilii siisan nagayaan gaggeesse. Yeroo kana booda haati mana kiyyaa ni booche waan naan jettu wallaaltee. Eega guyyaa saniiti eegalee jireenyi keenya bareedaadha. Haati mana kiyyaa faamilii tiyya akkuma faamilii isiitti ilaalti. Gammachuun wajji jirra. Seenaa tanarraa waa barattan jeetiin isiniif dabarse. Akkana ijaa obboleessa keenya. Seenaa tanarraa maal hubatte? Yaada kee komentii jala kaa'i. Viidiyoon kun akka nama hedduu bira ga'uuf riippoostii godhu. Laayikii illee hin dagatin. Hedduu galatoomaa.